Wow, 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 wow. Iddoon tuni iddoo laayifii jaamti jechuudha. Iddoo namni keessatti bashannanu lafa bashannanaati. Akkamna qabdanii fayyaadhaa ture miitiin irraa hedduu takka. Subscribe isin gootanii isin hamila ittiin gootan kanaaf hin fira dhiisee jira. Hamilee na godhaa, hamilee share godhaa, like, commentiis babbareedduu kannaa. Namni namas ni qeeqaa, polis qeequun bareedaadha, naas qeeqaadha. Taniin bareedduu dalaga bareedduu jahaati, fakkootu jahaati. Addunuu bobaasaa. Akkamiin fayyee qabdan akka biraa nagaa kan biyya alaa Suudii jirtan, kan Yaman jirtan, kan biyya keessa jirtan, kan Ameerikaa jirtan hundi keessanuu fayyuma qabdanii xiqqaa guddaan. Obboleeyyii walba dhugaatii qalaa tokko lamaa miti gamana jiran kaaba jiran kibba jiranii lixa jiranii ba'aa jiran. Maaliif isin dilli kun subscribe share commenti like maaliif hin goone kanaafin aaree viidiyoo maruu dhiisanii akkamiin fayyee qabdan. Amma waan bareedan asbaanaa isiniifis ni sirbina akka ajaa'ibaa sirbaa ajaa'ibaa haa qotolloo magaalaa haa akkana xiqqisoo akka daafkaadha akkana isin sirbuu deemna jechuudha. Odoon si arguu maaliif dhugaa himtaa anaa si jala ba'u laalteetu agartaa maaliif caljetteetuma iyyumaan laaltaa haju faa isiniif itti deemna. Kanaafuu hedduu takka as yaa'u jira isinis fitti sunu harkisa makineetti harkisa qabaachuu qabdan. Fayyaadha iddoonis gaa kana laayifidha bareedduudha ijaaf nuura qalbiif imaana egaa daawwiidhaaf hedduu tokko taati. Magariisa kana magariisni kun ni bareeda nama bareeda iddoo laayifii jiraachuun hedduu takka okeedha. Magariisa bareedaa Oromiyaa kana lallaaluun haalaan hedduu takka okeedha jechuudha. Akkatti this step very nice janii nama kana steppiin tun haalaan bareedduudha jedhama jechuudha. Fuulduratti isinii deebisuu mee takka fuulduratti kana gaa murtee isaan bilbila akka iPhone na erguu qaba Ameerikaa irraa amma erguu qabdaa jechuudha dalaguudhaaf bilbila bareedaa iPhone waa hedduu xiqqoo takka wait ewa akkatti uumaan jettu akkatti opposto shaadha akkatti